የጤና ኮማንድ ፖስት እንጀደሙ ጃሬ ጅራም ኮማንድ ፖስቲ ፈያ ኮማንድ ፖስቲ ፈያ ከነ ኬሳ ወራ ካድሬዳ ከን ሆገኑ sadarkaa finfinneetti kaadiroo jira naannolee irrattis jira command postiin fayyaa jedhanii amma isaan gidduu kana uuman kuni haala doktoroota kan hordofu tajaajilli kennamaa jira moo kennamaan jiru kan hordofu eenyutu galee eenyutu bahee kan hordofu tarkaanfii taanee jarri yaadaa jiran ogeessonni fayyaa yaadaa jiran kan hordofu sana boodas kan doorsisu kan hidu command post uumaniiru mor ila asitti isaan dhufeennan command post fayyaa uuman jara keenya command post lafa hundatti uumtanii dandeessu command post waraanaa achitti jaaran lafti jiru command post hin bula hospitaala command post dhaan bushuudhaaf command post irratti jaalan command post hospitaalota irratti jaalan dandeessu fedha command post sana keessa kaadireen naannoo sanaan dura taa'aadha deeninnatoonis tirmaatu sarkaa finfinneetti amma poolisiin federaalaa siviilii uffatee tirmaata sarkaa naannootti immoo poolisiin naannoo siviilii uffatee tirmaata deeninnatoonni tirmaatu fayyaan akkamitti command postiin hoogganama jara keenya maal taatan ani dhumni jara kana fokkisa akka inni ta'u durumaa beekna waan ta'eef irraas dubbataa turre amma sa dhuma የጤና ኮማንድ ፖስት akkamitti ijaara waan hundi isaa militarize godhe koobi fayyaa militarize ta'e wanni bulchiinsi militarize ta'e hojjeta wanni hundi militarize godheetu danda'a bakka kana booda dhumate jechuudha bara biyyi kana booda ogeessa fayyaa bifa militarize ta'een command post jecha hin dandeessa hordoffiidhaaf ijaarreedhaan amma waan command post kana odeeffannoo nan argadhuuni hordoffiidhaaf tajaajiloota kennaman kana hordofuudhaafidha kan ijaarree jedhanii tajaajila fayyaa command postiidhaan hordofu har'a nama meeqatu akkamame nama meeqatu fayyee nama meeqatu hospitaala bahee nama meeqatu qoricha argatee command postiitu ni godha abalu meeqa dhayeenyutu dhaqee sarjarii gaggeessuu qaba command postiitu maddaba amma dubbiin isa xumuraatii jechuudha command postiidhaan fayyaan waajirri fayyaan hoogganamu maaliif abiyyi waraanaan mataa waraanaa qaba waan ta'eef waan hunda command postiidhaan ilaala ija command postiiti ija securitize godha waan hundumaa ija deeninnatiidhaan ilaala waan hundumaa wanni hundi fayyaan deeninnatii ta'e waan ija balaa sirnaa godhanii itti dhiyaatanii jechuudha hospitaalli balaa sirnaa ta'etu ilaalame abiyyi ogeeyyiin fayyaa garuu wanni isaan jedhan gaaffiin keenya siyaasa miti hin beelofne hin dadhabne nu ilaalaa jedhanii gaafatan naqamteetti kaasee hanga Xuqur Ambassaatti gujiidhaa kaasee haga Booranaa fi Arsiitti Hararii kaasee haga naannoo Amaaraatti Tigraay kaasee amma naannoo Hawaasaatti Sidaamaatti Kibbatti gaaffiin gaafatamaa jiruun beelofne abiyyi garuu waan sana tuffii qabu sodaa qabuuni command postiidhaan hin bushaa jedhee kan amma gaa ibsi ishiin baate kun ibsa command postiidhaa fudhaa ibsi kun ibsa command postiiti kanaaf amma obsa fixannee maaloodha kasii boola likkinnaas gabbaachuwaalleen jedhee gadi bahee jechuudha amma laala ibsatti gara xumuraarra hokkara uumuudhaaf hospitaala keessaa fi ala teessanii amma warra miidiyaa hawaasaa irrattis uummata kanaaf sagalee ta'aa jiru mataa isaaniin illee
hokkara uumtan jedhee hidhuu barbaada jechuudha yookaan immoo ofiis hokkara uumeetu doktoroota hidhuu barbaada. Already hidhaa jira tokko garuu ogeessonni fayyaa warra sodaatu tokko miti. Genereeshinii addaati warri kun baay'ee. Genereeshinii addaati amma kun warri kun. Ogeeyyiin fayyaa amma jiran kun ogeeyyii fayyaa addadha jarri kun. Warra mirga isaanii dabarsee hin kennine warra akkasiitu abiyyiin mudate. Warra akkasii. Kanaafi obsa fixanneerraa kana booda tarkaanfii isin irratti fudhannaa hokkara uumuudhaa deemaa jirtu wanne dhame tokkoffaa hokkara uumuudhaa deemu ta'e dursayyuu ogeessonni fayyaa yeroo deeninnatii fi federaal poolisiin uffata siivilii uffatee hospitaala keessa olii gadee deemu arganii akkaataatti jara kana tiriitii godhan dursanii baraniiru. Amma bifa kanaan ibsa wal dhawu, ibsa sodaa, ibsa muddamaan guutame baasaniiru jechuudha. Abiyyi baasee jira. Ibsa kana agarreerra. Egaa akka waliigalaatti ibsichi ibsa sodaa ta'uusaa erga hubanne, ibsa wal dhawu amananiiru jechuudha. Ergan kana jedhee hiikti isaa maayinni maaliif amma kana ibsa kana galgala kana baasanii kan jedhu irraa yoo dubbachuun barbaachise tokkoffaa inni jalqabaaf inni guddaan hojiin dhaabbachuu isaa agarsiisa. Ogeeyyiin fayyaa hojii dhaabaniiru. Waan isaan tuqetu jira malee amma ammaatti ZP bitataniitu ETV Faana Waaltaa OBN Mintisiyyoo miidiyaan abiyyi irratti afaan abiyyi ta'e hundi isaa callisee ilaalaa ture. Amma garuu hojiin dhaabbannaan hojiin dhaabbateera dhugaa dubbachuudha. Hojiin amma ammaatti la partial strike dhaan ta'e. Hojii gartokkeedha kan dhaabbate. Hojii gartokkee kanaan tajaajilli dhaabbateera. Amma bakka tokkotti doktoroonni kaadiree ta'an sesseenaniiru. Deeggartoonni bilchiginnaati nuti jedhanii tiishartii abiyyi uffataa turan duraanii suni amma keessaa tokko seenanii hojjetaniiru. Garuu overall hojiin dhaabbateera. Isa kanatu hinnaan. Isaan kanatti hin dheenye. Hojiin kanaaf ammaa sirraa wanni hubatu nu ibsi ba'e kun recognitionidha jechuudha. Hojii dhaabaniiru. Ogeeyyiin fayyaa successful ta'aniiru. Waan jedhan godhanii agarsiisaniiru. Isa abiyyi jedhu tun ta'in isa ogeeyyiin fayyaa jedhantu ta'ee argine ija keenya. Argineera nu agarsiisaniiru. Kanaaf ogeessonni fayyaa gootota ammayyaati. Isinitti himu. Abiyyiin agarsiisaniiru. Utuu abiyyi likii galee waa takkam fiddu jedhee kan inni wanni jechaatu waa fidanii agarsiisan. Amma gabbaaniiti ibsa wal'aa'u ibsa zibaazinkii wanta ta'e wal makaa wayii fidanii gadhiisanii fi ibsa sana ammarraa dubbadheen ka'e egaa. Kanaaf ogeessonni fayyaa muddanii qabanii amma jaalatu jibbusi abiyyi hojiin dhaabbateera. Isinan likiitti isin gashaa jedheetu ibsa baase. Isa eenyu akka likiitti galu ganaa laalla suutanne. Tokko kana kan kabiraa asirraa wanni hubatame xaanee hojii kan dhaabe ogeeyyii fayyaa qofa haa ta'u malee waltajjiin barsiisotaa waltajjiin seektara biraa asiifasiin fiiganiitu qabi waan jedhu fakkaata bara. Seektarii teessistaniitu mari'achiisa dabbaloota waama maal godhaa barsiisota bakka hundatti waama maal barbaadu hoo kana gootan meeshaa eenyuun ta'ina meeshaa abaluun ta'ina meeshaa sooshaal miidiyaan ta'ina hojii keessan hojjedha waan qabanii gadhiisan daban. Ogeeyyiin fayyaa hin jalqabee sana booda isaa seektara hundi muddamaan sodaadhaan waltajjiin baname. Waltajjiin Finfinnee hamma naannolee hundaatti waltajjii. Sodaa keessa galanii jechuudha. Waa'een dubbii ogeeyyii fayyaa qofatu hin ta'in amma ka seektara hundaati. Wanni kun immoo jalqabadha. Hin jalqabe reef. Ka'umsa waan ta'eef inni xaanuu hamaadha. Barcuma
kiiloo jedhamtu sanarraa nama darbachuu danda'a. Ha jedhee sodaata Abiy amma gaa. Wanni kun isa jalqabaa. Kanaaf seektara hunda keessatti marii gaggeeffamaa jira. Ka barsiisotaa ilaalaa jirtu. Ka hojjetaa ilaalaa jirtu. Ka seektara hunda federaalaa kaasee aga naannoleetti muddamaniitu mariitti seenan. Kanaaf amma wanna sirraa barannu tokkoffaa ogeeyyiin fayyaa successful ta'aniiru. Successful 100% successful. Isa doktoroonni muraasni hidhamaniiru sacrifice kaffalani. Jijjiiramaaf sacrifice kaffalani. Gootummaadhaan hidhaman. Seenaa keessatti warra doktora ta'ee warra piikaapiira ta'ee seenaa gubbaatti isaanii barreeffama. Warra hidhame. Mirga uummata bal'aaf jecha warra hidhame warra doorsifame dhamaniitu warra olaantummaan kabaja guddaadhaanidha kan isaan laalaman. Isaanis kan ilaalaniidha kan qabsaa jiran. Isa Abiyyi sodaa maaloo waan akkana jiru. Namni sodaatu Abiyyiin sodaatu takka jiru. Kaadireen saayyuun sodaatu Abiyyi nama. Maaliif Abiyyi kufeera. Abu Dhaabiitti baqachuu ka'eera. Inni helikoophtarii isaa kaafatee amma beeta mangistiin bulu bara. Niin bulu yeroo hunda beeta mangistiin ijoolleen nutti himuuti eesuma Oromoo eegdota isaa. Takka ishee Iinsaa bulaa ishee naannoo Walloo safarii sana Boolee bulaa takka immoo Ayyaraayilii Bishooftuu siin bulaa. Garuu wanni nama dhibu helikoophtarii isaa bira ciisa. Helikoophtarii isaas kaa'eetu as rafa. Maaliif akka inni helikoophtarii isaa bira ciisu isinii garaa isaa irratti hin dubbadhu. Anyways sodaa guddaa Abiy keessa jiru amma ogeessi fayyaa tarkaanfiin inni fudhate beekamtii argatee jira. Successful ta'anii hojii isaaniitti. Tokko kana lammaffaa seektarri biraasii isaaniin hordofee gaafii gaafataa jira. Kanaaf deemee uummanni bal'aan qotee bulaan daldalaan jiraataan magaalaa ogeeyyii fayyaa kana join godhaa jechuudha. Adeemsaan sodaan Abiy qabu wanni ogeeyyii fayyaa kun biyya narratti kaase itti lekkatti sodaataa jira. Ogeeyyii fayyaa jechuun bar lubbuu nama Itoophiyaa keessa jiru hunda kakaasa. Gaafiin ogeeyyii fayyaa sirriidha kan jedhu lafa gabaattis mana barnootaattis karaa gubbaattis taaksii keessattis lafa hundatti namni gaafii ogeeyyii fayyaa kana dide yoo jiraate Abiyyi qofadha. Kanaafi Abiyyi sodaa keessa galee jira. Sodaa guddaa keessa muddama guddaa keessa galuudhaanidha. Ibsa kana saffisaan dafa baasa doorsisaa maal jedhaa likkiitti singashina jedhaati. Warri duratti likkiitti singashina jedhayyuu inni waan biraa keessa gaggalee namni waan akka kanaan hojjetu Abiyyi. Ati immoo wannuma ijoollee duuriyyee mandara keessaa dhufte waan taateef akka isa duratti warra TPLFif ergamaa guddatte sana sitti hin fakkaatin. Isa shunkurtii jara bitaa har'aas geessisa dhiisisa yeroo biraarra dubbannaa. Akkaataa kanaan sodaa guddaan Abiy keessa galee jira Abiy. Kana agarsiisa hiikkoonsaa jechuudha. Sanarraa kan ka'e dhagaa komaandi poostii fayyaa kan inni ijaare Abiy. Gaafiin hawaasa kanaa, gaafiin uummata keenyaa, gaafiin ogeeyyii fayyaa sirrii ta'uusaa hawaasa bal'aatu mirkaneesse. Sanarra dhaabbatee ogeeyyiin fayyaa wanni tarkaanfii isaan fudhatan mirga isaanii gaafatan fudhatama argateera hawaasa keessatti. Abiy biratti garuu fudhatama arganne. Abiy garuu seektarri fayyaa seektara diinaa ta'eetu kaa'eera. Seektara diina jedhanii kaa'anii. Seektara diinaa jedhee erga kaa'ee boodadha kan isaan komaandi poostii fayyaa jedhee kan inni hundeesse. Amma komaandi poostii fayyaatu fayyaa hoogganaa jechuudha biyya sana keessatti. Kanaafuu akka waliigalaatti wanni irraa hubannu sodaa keessa galuu gaafiin ogeeyyii fayyaa tarkaanfii isaan fudhatan waan sirrii ta'uu fudhatama akka isaan argatan waan kana sirriitti waliigallee kana gaafiin takka irratti ka'uu hin danda'u jechuudha. Isa dhumaarratti gaafii kana maaliif amma ibsa kana maaliif baasan sa'aa kana irratti galgala kana maaliif ibsi kun ba'e? Ibsa kana Abiy maaliif galgala kana baase? Amma maaliif baase? Gaafii deebisuu barbaachisa.
Tokkoffaa ogeeyyiin fayyaa torbee kana keessa hojii gartokkee dhaabani. Hojii gartokkee dhaabanii amma garuu hojii guutummaa guutuutti dhaabnaa jedhanii ibsa baasaniiru. Ibsa baasaniiru. Amma qophii irra jiru. Amma qophii waliigalaa gochaa jiru. Torbee dhufurraa kaasnee hojii waliigalaa dhaabna. Kana booda jedhaniitu Kamisa, Jimaata, Sanbata xiqqaa, Sanbata guddaa kana qophiidha kan godhamu. Kani emergency barbaadu sektara private sectoriitti akka geeffamu. Kan discharge ta'uu qabu dafee discharge hospitaala keessaa mana isaatti akka galu. Kan fayyee galuu qabu fayyaa galu. Kan immoo bakka biraatti geessuun barbaachisu bakka biraatti akka bahu. Waan kana raawwannee ogummaa keenya karaa kabaja ta'een gaafa dafinoodha kaasee hospitaalli hundi qollofamee baha. Lockdown goonee baanaadha. Already waan partial strike kanaani mootummaan sodaateera. Hojiinuu dhaabbateera. Namni galuyyuu namummaan galaa jiruyyuu gammadaa galaan jiru waan ta'eef emergency keessattis tajaajilli badaan kennamu. Amma garuu hojii waliigalaa dhaabnee ashagameera dhameedhuma cufnee baanaa jedhanii dudubbataa jiru. Kana arganiitu nahanii halkaniin ibsa baasaa dafaati. Saffisaan ibsa baasaa banneerra dhabi. Dura eessa turte abi? Ogeeyyiin fayyaa gaafii isaan gaafataa turan gaafii sirriidha. Jettee amma kana siniin godha. Horii amma kanaa siniin kenna. Jettee deebisuu iyyuu hin dandeessa. Innuun gaamoon ga'u ogeeyyii fayyaatu deebisa. Gaafii isaan gaafatan baay'eedha. Gaafii sana tokko lamaan mindaa qofa miti kan isaan gaafatan. Gaafii bal'aa gaafatan. Gaafii sana guutuutti deebisuudhaaf gadi baatee isiniin deebisa gooftolii koo jechuu qabda. Abiyyi Ahmad isiniin deebisa gooftolii koo jechuu qabda. Amma gaa hospitaalli hundi cufamaa jedhamaa jira. Ogeeyyiin fayyaa gara hospitaala cufuutti deemu yoo ta'e, jeneraal istiraayikii gochuutti deemu yoo ta'e, harka duubatti teetu marfee waraanaa nama yaala qaddooti ganaa godhaa jetta. Hin danda'amu bar seektara kana irratti dirqisiisuun hin danda'amu Abiyyi Ahmad. Seektara ogeeyyii fayyaa kana irratti ogeeyyii fayyaa dirqisiistee hojjechiisuu hin dandeessu Abiyyi. Uummanni bal'aan gara ogeessota fayyaa goree si buqqaasala. Abiyyi hin buqqaata. Kun immoo waan si oolus miti. Hin beektaatu kana. Wanni isa sodaachisus kanumadha. Kan inni itti mul'ataa jiru seektarri hundi finciluuf qophaa'aa jira. Uummanni bal'aan finciluuf qophaa'aa jira. Baay'ee odeeffannoo Finfinnee keessaa qabnuun qophiin jira. Namni gadi ba'uudhaaf qophiin jira. Namni waan nyaatu dhabee rakkataa jira. Namni waan nyaatu dhabee rakkataa jira. Gadi baaneetu kabajaan du'uunuu wayyachaa jira namni. Beelli nu fixaa jira jechaadha namni Finfinnee keessa. Ila Finfinnee keessa odeeffannoon jiru akkasii. Mootummaa jedhamu immoo hin jiru. Abiyyi kan jedhamu hin jiru. Isaan miidiyaa irraa ibsa baasan kana mootummaa jiraatanii yaadina. Dadhabaniiru. Amma asiif achi waanuma qabaan waan akkasii godhu. Oduu adda addaa ajandaa daayivarshinii kana faayiif rakkatu. Maaliif mana keessaa uummanni na ari'achuudhaaf jedha amma Abiyyi. Kanaaf ajandaan lolaa nu barbaachisa. Kaabatti lola maaloodha. Tigraay faana lola gochuun nurra jira. Maaliif ajandaa mana keessaa kana ukkaamsuu qabna jedheetudha kan inni Abiyyi olii gaffiigaa jiru. Ajandaa waraanaan jedhamu kana. Ajandaa waraanaatiin mana keessaa ukkaamsuudhaaf. Lolarra jirraa noonatti dubbate sirra shanaa isa jedhamu. Kanaafidha Abiyyi olii gaffiigee ajandaa daayivarshiniidhaaf rakkataa jira. Dubbiin ibiddi qabatte kun, ibiddi qabsoo qabatte kun, ogeeyyiin fayyaa mirga haqaatiif gaafii isaan gaafataa jiran kun waan dhaamu miti. Gaafii isaanii deebisuu qoftu gahaan ta'u. Seektara baay'eedha kan deemu.
Barsiisaan bar gabrummaa keessa jira. Gaafiin barsiisaa tokko lamaan deebi'uu qaba. Salphinaan kan jiraachuu hin dandeenye barsiisaadha tokko. Barsiisaan dhaloota qara. Barsiisaa kabajatu malaaf. Har'a garuu barsiisaa salphisanii diinadhanii ramadanii waan isaan godhaa jiran laalaa jira. Barsiisonnis qophii irra jiru. Kanaafidha isaan gaafumoo seektarri fayyaa gaafii jalqabu seektara barnootaas dafaa jedhanii kan isaan itti fiiganiif. Seektara biraas dafaa jedhanii kan isaan itti fiiganiif. Kanaafi wanni isaan amma ibsa kana baasanuu sodaan jiru tokkoffaa qophiin ogeeyyii fayyaa gochaa jirutu jira. Lammaffaa seektaroonni biraas qabsoo kana itti dabalamuudhaaf qophiitu jira. Uummanni bal'aanis qabsoo kanatti dabalamuudhaaf qophii jira. Lafa hundatti uummanni warraaqsa godhee namicha kana ofirraa geggeessuudhaaf qophiitu jira. Qophii bal'aatu jira waan ta'eef akka salphaatti kana keessaa bahuu hin danda'u jedhee amanaa. Namni waan nyaatu dhabee hooggansa isaa nyaataa jedha marara. Dhugaadha kun. Gaafii tokko hin qabu. Kana yeroo jedhamu hooggansa isaa ari'aa jechuudha. Namni waan nyaatu dhabe Abiyyiin ari'aa jechuudha. Uummanni biyya sanaa waan nyaatu dhabee jira. Abiyyiin ari'uuf deemaa jechuudha. Abiyyi kanan beeka. Kanaafidha humnaanis haa ta'u, maaliinis haa ta'u, sobaanis haa ta'u, sossobbiinis haa ta'u, lafa kaanitti sossobbii, lafa kanatti immoo akkas gochuu, kaan immoo lafa sii kennina. Lafa maalii kennitaaf Abiyyi? Lafa duwwaa isa kamtu jira kennitaafi? Akkuma kaadiroota kee si jala yaa'anii faarsee bulaa kee milishaa hawaas miidiyaa irratti bobbaastee wanni gootu kanaa isitti fakkaate lafa tokkoffaa dhugaa dubbachuuf ogeeyyiin fayyaa lafa miti wanni isaanii ta'u baay'eedha. Isaanii malama waan ta'eef. Lafa immoo miti dubbiin. Lafa yoo kennite mana ijaaruudhaaf maaltu jira? Qorqorroo tokko bituuf meeqatu barbaachisa birriin Itoophiyaa keessatti? Maal goote birrii Itoophiyaa gadi hin balleessinee tabii? Waa bituu danda'a birriin Itoophiyaa hin bitu. Bara nanii biiroo lafaarra ture hojjettoonni mootummaa waldaan ijaaramanii lafa fudhatan. Lafa irratti ijaarrachuu dadhabaniitu hin qaban waan ta'eef eessaa fidu? Lafti duwwaa tafe. Ijaarradhaa mana irratti ennaan birrii dhabne nuu liqeessaa jedhan. Lafa kennitee fi horiin hin jiru yoo ta'e maallaqa ittiin mana ijaarratan hin qaban yoo ta'e hiika hin qabu jechuudha. Lafti sunis hin jiru qonnaan bulaarraa ariitee abbaarraa ariitee ilmaa kennuu deemte yoo ta'es hin jiru lafti. Lafuma sanayyuutu argattee saamtee ajjeeftee fiddeeyyuu mana irratti ijaarrachuu miti shikaala irratti dhaabbachuudhaafu birriin isaa hin jiru. Birrii hin qaban. Ogeessi fayyaa hin qabu. Amma bar hin beelofne mana ijaarrannaa miti akkam. Hin beelofne siin jechaa jiru. Beelannu qabee garaa duwwaa teenye daabboo fi muuzii nu agarsiisu ko doktoroonni biiroo keessa taa'an. Bara salphinaati barri Abiyyi. Barri salphinaa kun hin raawwata. Raawwachuu ka'eera. Hin raawwata. Kabajni ogeessota fayyaa keenyatti hin deebi'a. Kabajni barsiisota keenyatti hin deebi'a. Kabajni ogeessota hundatti hin deebi'a. Kan ta'u immoo Abiyyi booda ta'a. Kun kan ta'u immoo Abiyyi booda ta'a. Bara Abiyyi keessa kabajni hin jiru. Kanaafidha inni gadi bahee arraba isaa dheereffatee hokkara kaasuudhaaf doktoroonni jedha. Hakiimonni hokkara maalii kaasu? Marfee qabatanii hokkara kaasu. Mana keenya turres hin jedhanii bara hokkana maalii sirraa kaasu? Mana isaanii yoo nagaadhaan turuu danda'u. Achii baaftee dhaqiitii dirqiidhaan hospitaala teessistee gaawonii tuffiftee maashinii hojjetteeni dhukkuba namaa argetteeni arguu hin danda'an. Arguu hin danda'an ati gadi reebaa
laaboraatoorii hojjechuu hin danda'an. Qaxaqqaxaanii laaboraatoorii dhiiga fuudhanii ilaalanii dhibee keessatti agarsiisan. Dhibeen biyya kanaa immoo Abiyyi Ahmadidha. Dhibee siyaasa. Dhibee irraa fayyuun barbaachisu saffisaan dhibee sanadha kan irraa fayyinu. Doktoroonni keenyas kabajanii argatu. Waan isaanii malu ni argatu guyyaa sana. Har'a gadi baatee ibsa walda'u ibsa sodaadhaan guutame baastuu qabsoo haqaa duubatti wanti deebisu hin jiru. Doktoroonni amma hakiimoonni amma jiran hakiimota jenereeshinii addaati. Warra qawweedhaan gadi qabuuti hin dandeenyedha. Sodaan kee kanaafidha kan isitti mul'atu. Qeerroo rashantee fixxee, nama rashantee fixxee, abbootii gadaa rashantee fixxee, Haacaaluu Hundeessaa hanga Battee Urgeessaatti ajjeeftee, sodaachiftee mo'achuu hin dandeessu. Jenereeshiniin inni kun isa sodaa mo'atedha. Isa du'a mo'atedha. Isa du'a mo'atedha. Mataadhaan hin gabroomsitu. Dhumate jechuudha. Sii raawwateera. Kana baruu sirra jiraata. Sodaadhaan wanni ati gootu hin jiru. Gabrummaan sodaadhaan dhufu hin jiru. Kanaafi wanni isaan ibsa isaan baasan qophii ogeessonni fayyaa gochaa jiranii fi seektaroonni biraa uummanni bal'aan beelaan waxalamee jireenyaan waxalamee karaatti bahuudhaaf deemu kanatu Abiyyi akka inni fiigee bahee ibsa kana baasu taasise. Walumaa galatti yooni goolabuu tokkoffaa ogeeyyiin fayyaa qabsoo isaan gaggeessaa jiran qabsoo jabduu gootummaadhaan gaggeessaa jiran recognition argateera. Akka addunyaattis dhaabbileen mirga namoomaa addunyaa hundi gabaasaa jiru baay'ee. Hidhamuu isaanii tokko maqaa doktoroota tokko lamaan galmeessaa jiru. Bakka isaanitti hidhaman maaliif akka isaan hidhaman hundi qabameera. Lammaffaa mirgi gaafiin ogeeyyiin fayyaa gaafataa jiran gaafii sirrii ta'uusaa addunyaatu mirkaneessa. Uummanni bal'aan uummanni keenya hundi uummanni biyya sanaa mirkaneesseefii jiru. Inni guddaan uummata biraa recognition argachuudha. Ogeeyyiin fayyaa uummata keenyarraa uummata biyyattii hundarraa parsantii 100% beekamtii argatanii. Isa faarsee bulaa fi ergamtoonni miidiyaa kanarraa teessee odeessitu isa miti dubbi. Isa Abiyyi qacarees irratti arrabsaa ooltu isa miti dubbi. Uummanni bal'aan ogeeyyii fayyaa gaafii isaan gaafatan gaafii barsiisotaa fudhatee jira. Addunyaa guutuun ogeeyyii fayyaa duukaa jira. Addunyaan ija ishee gara ogeeyyii fayyaa qabsoo ogeeyyii fayyaa biyya sanaatti deebiftee jirti. Gabaasamaa jira. Bakka hundatti gabaasamaa jira. Isa kanatu Abiyyiin hudhee jira. Kanaafi itti aansee immoo karoora isaan ka itti aanee dhufu kanatu isaan yaaddessaa jira. Sanarraa kaaseetunni komaandii poostii fayyaa ijaare. Komaandii poostiin inni kaanuu bilaasha galee. Komaandii poostii waraanaatu jalqaba yaadattoo ta'e komaandii poostii kanaa biyya akka dhufeen lixa Oromiyaa fi kibba Oromiyaa irratti ijaare. Mallalee komaandii poostii isaan lixa Oromiyaa fi kibba Oromiyaatti ijaaran sirumaa waraanni akka inni babal'atu gochuudhaan. Komaandii poostiin isaan achitti ijaaran akka Oromiyaatti wal ga'e, akka biyyaatti wal ga'e. Qabsoo dhaabaniiru to'asumaa hin dhaabne. Komaandii poostiin isaan ijaaran qabsoo daran finiinsa malee hin dhaabu. Kanaaf isaan amma muddamanii jiru, sodaatanii jiru. Sodaan immoo falan ta'u. Sodaan isaanii isaan haa sodaatan. Uummanni keenya garuu sodaa keessaa bahaa jira. Keessattuu ogeeyyiin fayyaa ergaa guddaa saba keenyaafis biyya sanaafis dabarsanii jiru. Haala kanaan qabsoon isaan gaggeessaa jiran kun bu'uurarraa waa hedduu jijjiiraa jira. Garmalee waa hedduu jijjiiraa jira. Haala kanaan uummanni keenya bal'aan qabsoo
ogeeyyiin fayyaa gaggeessaa jiru duukaa haa dhaabbannu. Qabsoon isaan gaggeessaa jiran qabsoo haqaati, qabsoo dhugaati. Mirgi isaan qabsaa jiranii mirga isaanii qofatu hin ta'in mirga uummata bal'aadhaaf qabsaa jiru kan jedhu fudhannee sirna bututtuu sirna dadhabdee gatantaraa jirtu kana goolabatti gochuun barbaachisaadha. Sanaafis seektaroonni kaanis qabsoo ogeeyyii fayyaa kana itti dabalamanii mootummaa duriyyee kana isa xumuraaf ofirraa gaggeessuun barbaachisaadha kan jedhuuni yaada koo dabarfachuun barbaada. Waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa. Ogeeyyiin fayyaa dhugaa qabu, haqa qabu, cichoominas qabu, wal hubatu. Uummanni bal'aan isaan duukaa jira waan ta'eef qabsoon isaanii galma ni gahaa jedheen xumuraa. Galatoomaa. Sagantaan ani har'a isiniif qabadhee dhiyaadhe kanumaan raawwataa. Nagaa ta'a.